yeroo hundumaa akkanatti barbaada. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 10tti maatii koo biratti ergan baradhee booda qabxiin maatirikii kutaa 10ffaa wanta ana jalaa hafeef adaadaa kiyya heerumtee magaalaa Naqqamtee jiraattu biran deeme. Ishee bira taa'een kolleejjii akkan baradhuufi maatiin kiyya harka qalleeyyii wanta ta'aniif maallaqa ittiin anaan barsiisan hin qabanii hanga kutaa 10ffaatti kanan baradhuyyuu gaafan rakkadhee beela'ee eessumoolii koo adaadolii koo gaafachaa akka isaan naaf guutaniif kadhachaa kutaa 10ffaan xumuree. Haatii fi abbaan koo ana waliin ijoollee 5 dubartii 2 fi dhiira 3 qabu. Warreen dhiirotaa 3 isaaniiyyuu kashlabbee ta'uun barnoota yeroo malee addaan kutanii magaaluma dhalatanitti har'allee achuma jiraatu. Anaa fi obboleettii kootu yoo xiqqaate mana firaayyuu gallee jireenya keenya fooyyeffachuuf yaalii adda addaa gochaa jirra. Abbaan kiyyaa bara mootummaa Dargii keessa loltuu ture. Otuu lolaaf hin deemiin dursee haadha manaa gara biraa fuudhee gaa'ela dhaabbatee qabeenyallee horatee yoon lubbuudhaan deebi'eef adaraa qabeenya koo jedhee itti kennee deemus haa ta'uutii garuu namni biraan waggaa 2 booda abbaan manaan kee du'eera natti heerumi jechuun gadda haadha manaa isaatti himuun boossisee haadha manaa abbaa koo immoo fuudhee qabeenya isaa gurguratee gara magaala biraatti fuudhee jalaa badee. Kanaan waggaa 5 booddee abbaan koo lolaa yeroo deebi'u haati manaansaas qabeenyi inni dargaggummaadhaan horates bakka sana hin jiru. Yeroo namoota gaafatu akka inni du'ee fi haati manaansaa gadda teessee dhiira gara biraatti akka heerumte itti himuun abbaa kiyyas abdii kutachiisanii jennaan innis waggaa 2 booddee haadha kiyya fuudhe. Yeroo sanatti lolli dirqiidhaan mootummaan si kaasee waan si erguuf waggaa 5 waggaa 7 duulteettaa si haa ga'uu seerri jedhu hin jiru. Mootummaan Dargii bara sanatti baay'ee raafamaa waan tureef abbaan koo immoo namoota ciccimoo tooftaa lolaa umurii dargaggummaadhaan hanga biyya Raashiyaatti deemuun baratanii keessaa tokko waan ta'eef yeroo yerootti mootummaan Dargii abbaa koodhaan bakka kanatti akka argamtuun barbaada jechuun bakka lolaa ofiif barbaadetti ergaa. Yoollee gara lolaatti erguu baate godina yookiin immoo yeroo sana awraajjaa leenjii dargaggootaaf kennamu yoo jiraate erguun abbaan koo akka barsiisu akka leenjisu ogummaa yookiin immoo beekumsa biyya Raashiyaa irraatii argate dargaggoota bara sanaa akka qayyabachiisu yookiin immoo hubachiisuuf dirqiidhaan ergaa. Kanaan abbaan koos sammuu dandeettii ogummaa otoo qabu bara mootummaa kanaatti gara tokko gara biraatti otoo raafamuu mootummaan Dargii kuni kufe. Yeroo mootummaan Dargii kufu abbaan koo yeroo boqonnaa ture. Sababiin isaa immoo yeroo sanatti gaa'ela isaa dhaabbatee sirriitti jiraachuu bara jalqabedha. Hangam mooraalii hojjetee of jijjiiruunsaa jalaa badus haa ta'uutii garuu sodaa mootummaa kanarraatii waan boqoteef mootummaan kun immoo akka dhufetti sodaasaaf waan qabuuf mana hidhaatti baatiiwwan muraasa isa rakkisus isaaf garuu hundarra boqonnaa ture. Kanaan booda yoo ilmaan hin godhes yoon fuudhes seeraan hin jiraadha jedhee hidhaarraa erga bahee booda haadha kiyyaan haadha manaa sadaffaa fuudhee waliin jiraachuu eegalee. Haadha manaa isaa duraa booddee haadha manaa gara biraallee fuudhee ture. Haa ta'uutii garuu isaatiin gara hojiitti ergee bulchaan awraajjaa isaanii haadha manaa isaa waliin ciisuu yeroo dhagahutti yeroon deebi'u manatti nan eegiin jedhee itti ergee haati manaansaas baddeessa eegde. Kanaan yeroo tasgabbaa'utti haadha kiyya fuudhuun dirqiitti ta'e. Otuu haadha kiyya hin fuudhiin dura abbaan koo nama maallaqa qabu akka barbaadetti jiraachuu danda'u gargaarsa mootummaa fi bakka tokko deemee galii argatuun nama sirriitti of jiraachisuu danda'u akka yeroo sanaatti qabeenya gaarii nama qabu ture. Haa ta'uutii garuu erga mootummaan kun bu'ee mootummaan itti aanee dhufu namoota akka abbaa kootiin waan balaaleffatuuf abbaan kiyyaa maallaqa argachuun yeroosuma dhaabbate jechuun hiyyummaa
ogummaan isa bira dhufe. Umrii isaa waggaa 20 haga 30tti dandeettiin ni kaawwate yookiin immoo hojjedheen ittan jiraadha kan jedhu ogummaan isaa mootummaa sana waliin kan deemu waan ta'eef kufaatii mootummaa sanaatiin abbaan koos qabeenyaan nama kufe ta'e. Mootummaan illee beenyaa waan isaatiif hin kanfalleef eega sanaatii abbaa isaatiin lafa baadiyyaadhaa kadhatee lafitti sana ofii deemee qotee nyaata yookiin immoo mashruufa waggaadhaaf nu ga'u sanaan nu jiraachisuu eegalee. Lafti qofti immoo gahaa mitiiree wanta maallaqa argatuuf immoo yeroo sanatti hojii kan ture namoota meeshaa magaalaa Finfinnee irraatii dhufe bitachuu barbaadaniif nama bituu fi nama gurguru wal qunnamsiisuun waan argatuun immoo waan mana keessaa ashaboo barbarreef barbaachisuun haadha kiyyaa gargaaraa ture. Haati keenyi barnoota illee waan hin qabneef mana keessa hojjettee ijoollee ishee guddisuun alaa dalagaa gara biraan qabdu. Waanuma abbaan manaan ishee yookiin immoo abbaan koo fidee dhufeen nu jiraachisti. Haa ta'uutii garuu ogummaan isheen nyaata hojjechuu ittoo danfisuu irratti qabdu qalbii ollaas ta'e namoota mana keenya dhufanii harka haadha koo arganiitiif kan ajaa'ibsiisudha. Anaa fi obboleettiin kiyyas ogummaa haadha koo fudhannee har'a haala gaariin harki keenya mi'aayee hojjennee jiraachaa jirra. Maarreegaa seenaan kiyya ulfaatu kan jalqabe yeroon kolleejjii barachuu eegaledha. Adaadaan kiyyaa magaalaa Naqqamtee jiraatu haadha qabeenyaadha. Abbaan manaan ishee qabeenya gaarii qaba. Mana nyaataa giddu galeessa ta'ee akka magaalaa sanaatti beekamu ni qabdi. Gabaan isheen qabdus ajaa'iba. Maarree ani mucaa obboleettii isheedha mitiire akkan dhufetti mana nyaataa kana keessa akkan hojjedhu na galchite. Jalqaba yeroon ishee bira deemu barnoota kee bara na galmooftee ni eegaltanaan jite. Afaan ishees hin jijjiirre akkuma ishee bira deemeetti barnoota koo na galchite. Kanfaltii narraa barbaachisus baatii baatiidhaan narraa kanfaluu eegalte. Haa ta'uutii garuu seemisteera tokko ergan ishee biratti baradhee booda bakka hojii kiyyaa nama bakka maallaqaatti naaf amanamuun dhabee ati immoo mucaa obboleettii koodhaa naaf amanamantaa ana jala dabarsitee maallaqa bakka geessu hin qabdu. Anuu mindaa gaariidhaan siif hin shallaga haadha kee ammumaa gargaaruu jalqabda. Waggaa tokkoof barnoota kee addaan kutiitii hojii kana naaf hojjedhu jettee na kaafati. Yoon dide silaafuu yookiin narraa bahi yookiin barnoota kee dhaabi yookiin immoo akka barbaadde kanaan booddee ta'uu dandeessa bakka rakkina kootti na hin gargaartu taanaan jettee na komachuu mana isheetiis na baasuu ni dandeessi mitiire. Anis otoon jaallatiin yaada isheen naaf fidde tole adaadaa koo jedheen deebiseefi. Kanaan walii gallee barnoota addaan kuteen mana ishee keessa hojjechuu jalqabe. Bakka kaasharii yookiin immoo maallaqa qabaa jedhamu hojjettoonni mana keessaa waan hojjetan ana biratti walitti qaban maallaqa lakaa'uu deebbii maallaqaa namaaf deebisuu meeshaawwan bahanii fi galan to'achuun eegalee. Kanaanis nuffe dadhabee otoo hin jedhiin ganama barii sa'a 12 galeen hanga halkan sa'a 6 sa'a 7 sirriitti hojjedhee fi baatii 8 ergan hojjedhee booddee garuu guyyaa tokko halkan mana cufeen hojjettoota akka rafan taasiseen ofii kiyya gara manaatti galuuf yeroon jedhu hattoonni 2 taa'umsa jala dhokatanii akkanan hin dubbanne afaan kiyya na ukkaamsuun albeena irra kaa'anii dubbatti jennaan kanaan si waraanna furtuu mana kanaa guutummaasaa fidinaan jechuun erga narraa fuudhanii booda maallaqan guyyaa guutuu hojjechaa oolee bananii fudhatanii televizhiina mana keessa bakka 2 jiru bukkifatanii ispiikara laaptooppii sirboota garaagaraa jijjiiruuf itti fayyadamnu dabalatanii halkan qixee fudhatanii deemanii akkan hin iyyineef hin dubbanneef harka kiyyaa fi afaan kiyya cufanii hidhanii turanii. Iyyuus hin dandeenye bakkan taa'uu deemuus hin dandeenye. Sa'aatiin anitti gara manaatti galu ni beekama waan na ta'eef manni adaadaa koo immoo achuma bakkan hojjedhurraa mana 3ffaa darbee waan na ta'eef abbaa manaan ishee gochaan kun raawwatee halkan sa'a 2 booddee yookiin immoo sa'a 8tti ana bira dhufe. Balballi banaadha ani hidhameen jira. Afaan kiyyarraas yeroo hiiku hattuun akka na saamee deeme itti himee battaluma bilbilee adaadaa koo waamee.
Adaadaan koo hattuun mana saamuu na amanullee dargaggeessa natti galchitee qabeenya mana koo na saamsiste jechuun anaan na komattee. Na komachuurra darbee namoota shakkitoota keessaa kan jalqabaa gootee poolisiidhaan ganama qabameen mana hidhaa galee. Yaa Waaqayyoo abbaan dhugaa kan baasu siidha. Bakka kanatti nan hambisiin jedheen kadhadheen Adaadaan koo baatii 2 na hiisistee. Na hiisisuu qofa otoo hin taane akkan namoota hatan ani walii galeen hachisiise baasuuf shiboo elektirikiidhaan na reebsisaa erga turtee booda poolisoonni isheen fuudhuu ishee ragaa argachuu hin dandeenye jechuun bilisa na baasanii namoonni fuudhanis bakka dhaqan dhabamanii. Dubbii keenya irratti hattuun magaalaa Naqqamtee baay'ee ulfaataadha. Amma sadarkaa maaliirraa akka inni jiru beekuu baadhus yeroon ani ture garuu dubartiin tokko harkatti keessumaa sa'a 11 booda galgala moobaayilas ta'e boorsaa qabattee manaa baatee carraan ittiin nagaadhaan deebi'uu ishee baay'ee dhiphoodha. Xiqqaanis guddaanis dhaabbadhu fidi yookiin immoo si harkaa butee deemaa. Magaalaa Hawaasaatti aantee gochaa akkanaatiin kan beekamtu akka nani beekutti magaalaa Naqqamteedha. Hanni bakka hundumaallee jiraatus haa ta'uutii garuu kanneen magaalota kanaa adda. Magaalaa Hawaasaa cirumaa galgala sa'a 1 booda otoo waraanamiin manatti galuun carraa qabeessummaadhaa biyyatti jedhamee dubbatudha. Baay'ee ulfaataadha. Si waraananiiti maallaqa yookiin immoo waan baatu sirraa fudhatu. Magaalaa Naqqamteetii garuu galgala dhallee yoo ta'e si waraanna yookiin immoo maallaqa kee fidi jedhu. Bakki waraanaman tarii lubbuu ofiillee galaafachuu waan na danda'uuf waraanamuurraa waan qaban kennuutu salphaadha jechuun namni ta'in kun isa mudate waan qabu kenneetu bira darbaa. Haala kana hundumaa ani ta'us maatiin kiyya garuu kan beekan akkanani barnoota kiyyaa barachaa jiru. Mana dabaatii baheen eessan galaam uffatan uffadhullee Adaadaan kiyya na dhorkite. Kanaan namoonni ollaa na beeku turanii mana bakka biraatii qabu mucaa isaanii bira hojjedheen akkan baradhu na gaafatanii akka tasaa ta'ee kolleejjiin ani baradhu keessaas bakka guddaarraa yookiin immoo sadarkaa olaanaarra kan jiru nama ni beeku ture. Haalan keessa ture hubachiisuun barnoota na darbe ganna 2tti akkan xumuruuf na ajajanii kanfaltii tokko malee hiriyoota koo waliin akkan itti fufu naaf eeyyamsiisanii waraqaa harka qalleeyyummaa naaf baasanii mucaa isaanii heerumtee deesse otoon gargaaruu barnoota koo hiriyoota koorraa otoo duubatti nafiin baradheen eebbifame. Sababa kanaanis anaa fi Adaadaan koo akkanumallee maatiin koo keessumaa immoo haadha koo sababa kiyya irratti har'a waggaa 10 nagaa walitti hin dhaabnu. Haati koo dhageessee Adaadaa koo irraa adda cite. Dur haguma tokkollee Adaadaan koo haadha kiyyaan ni gargaarti ture. Haati koo dhala koo irratti dhuftee jennaan gargaarsi kee boollaa galu jette obboleettii ishee tolte. Kanaan anis ergan eebbifamee booda manuma jara kanaa taa'een hojii barbaaddachuu eegale. Akka tasaa ta'ee yeroon hojii barbaadaa jiru kanatti mucaama fira isaanii kan ta'e magaalaa Finfinnee hojii argatee kan jiraatu mana kanatti na argee bilbila kanan hin qabne ofiif naaf bitee na haasofsiisuu eegale. Booddee irratti tooftaa maaliin gara Finfinneetti yoo ol na waame gaariidha. Hojii siif argeera kottu naan jedhe. Anis durseen dookumentii koo waan ittiin kenneef dhuguma naaf argeeti jedheen gara magaalaa Finfinnee deeme. Innis yeroon Finfinnee ga'u hojiin ani siif argee haadha manaa ta'uudha. Haadha manaa koo ta'ee haasoon kees natti toleera si jaalladha jedheen akka dargaggeessa bara kanaa yeroo kee gubuu fudhachuun barbaadu. Ati nama qajeeltuudha gaa'elaafin si barbaada. Yoo eeyyama kee taate ammaa kaaseen jaarsa gara maatii keetti ergeen seera qabeessaan haadha manaa koon si godhaa jedhee na gaafate. Kanaanis akkan itti yaaduuf yeroo naaf kenni jedheen gaafadheeni. Ofiifuu mana namaa rakkina keessan ture mitiire haa ta'u jedheen fudhee. Namni kunis yeroo haasa'u haalli jireenya isaa hundi namoonnis waa'ee isaa yeroo taphatan nama gaariidha. Maqaa abbaa isaallee otoo hin beekiin isa biran deeme. Kanaan gaa'ela jaarrannee innis jaarsa gara maatii kootti ergatee waliin jiraachuun eegale.
Anis hanga yeroo sanaatti kabaja kiyyaan waan hin tureef natti gammadee wantoota babbareedoo mimmiidhagoo haadha manaa tokkoof ta'u hundumaa naaf guutee na kabajee na ulfeessee haadha manaasaa na godhatee waliin jiraachuu eegallee. Gaa'illi kamuu gara jalqabaa bara jalqabaa habaaboo birraa fakkaati. Ni bareeddi ni cululuqxi waa hundumtuu irraa bareeda. Namni anaa fi abbaa manaa koo argu maal ta'a gaa'ila dhaabbannee akka jaroota kanaa nurraa bareedee jedhee nurratti hawwaa. Yeroo hedduu anaa fi abbaan manaan koo galgala yeroo manaa baanu uffata wal fakkaataa kophee wal fakkaataa fuullee ijaa wal fakkaatu godhannee manaa baana. Suuraawwan keenya gama sooshaal miidiyaatiin yeroo maxxansinu yeroo sanatti akka ammaa suurri ho'ee wal fakkaatanii ka'uun hin baramne waan ta'eef hunduu suuraa keenya argee baay'ee dinqisiifata. Yoo xiqqaate baatiitti deemnee suuraa otoo hin ka'in hin oollu. Erga wal fuunee baatii tokko, erga wal fuunee baatii lama, baatii sadii jennee suuraa kaanee albama keessa naqanneerra. Maarree baatiiwwan muraasa booddees mana qofaa keen ooltu naan jedhee abbaan manaan koo gita hojii barnoota ani baradheen hojii na galchees hojjechuun eegalee. Jireenyi koos guutuu anaaf ta'e mitiire. Mindaan argadhu walakkaa isaatiin maatii koo haadhaaf abbaa koo harka qalleeyyii gargaaruun eegalee. Hangam galata irraa dhabus obboloota koo dhiiraa qe'ee keessatti kashlabbee ta'aniinis baradhaa jedheen maallaqa erguu eegalee. Haa ta'utii garuu isaan barnootan barbaadaniif nama ogummaa konkolaachisummaa qofa isaan barsiisu barbaadu. Sana gochuuf immoo yeroo sanatti ani humni koo kanaan kan ga'u miti. Mindaan kiyya xiqqoodha. Haa ta'utii garuu baasii waan hin qabneef walakkaasaa maatii koof hin argaa. Kanafeen immoo obboloota koof hin argaa. Kanaf immoo manuma keessa waanuma tokko tokkotti hin godhaam. Haa ta'utii garuu mindaan abbaan manaa koo daa'ima keenya jalqabaa erga waliin godhannee booda dachaadhaan dabaleefi ammas lammaffaa waggaa lama booddee nan dahe dachaamaan mindaan abbaa manaa koo dabalee waliin jiraachuu eegallee waggaa 4 booda mindaan abbaa manaa koo qarshii 175 ta'e. Kun biyya kamiyyuu haala barbaadanitti nama jiraachisuu ni danda'a mitiire. Mana gaarii nuuf kireessee jiraachisuutti fufee. Haa ta'utii garuu maallaqumti kuniyyuu dhibee namatti fidee dhufaatii hanguma mindaan isaa dabalaa dhufu abbaan manaan koo jijjiiramaa dhufe. Haalli jijjiiramummaa isaa immoo maalirra dhiyoo ta'e gaariidha. Dhalaa biraa bira deemuun miti. Bakka biraa bulee dhufuun miti. Dhugaatii baay'ee jaallachuu eegalee. Dhugaatii jaamboo jedhamu tokko hin dhuga otoo hin taane keessaatii dhugaa. Asii gadi ofitti naqa jechuun ni danda'ama. Ofii dhugee otoo dhaabee gaarii ture. Haa ta'utii garuu nama mana dhugaatii keessa jiru hunda affeeruu barbaada. Kanarrallee darbee dhugaatiiwwan qaqqaalii ta'an qarshii 5,000, qarshii 10,000, qarshii 20,000 abbaan manaan koo bitee manatti hiriyoota isaa waliin isaa ta'u hoteelatti ni dhugaa. Namoonni isa waliin jiraatan qixxeessaa mindaa nyaatan lafa bitanii mana ijaarratanii mana isaanii keessa jiraachaa jiru. Abbaan manaan koo garuu mana kiraa bakka qaalii ta'eetii maallaqa guddaadhaan fuudhee nu jiraachisa. Mindaan kiyya gara fuulduraatti illee akkanuma dabalaa waan deemuuf yeroo sana mana hin bitaa 100,000 50 walitti qabeen ofitti hir'iseen ijoollee koof wantan barbaachisu guutuu dhiiseen ammatti yeroon mana ijaaru waa'ee manaa yaadu hin qabu jedhee jala muree natti miira. Dubartiin tokko gaa'ela erga dhaabbattee booda kan ishee yaaddu ijoolleen ishee maatiin ishee gara fuulduraatti kan keessa jiraatan mana bakka jireenyaadha mitiire. Kanaan abbaan manaan koo gonkumaa na dhaga'uu didee. Mindaansaa otoo walitti qabamee magaala qixxeedhaa ta'uu baatus waggaa booddee qusatamee magaalarraa achi siqamee lafa bitee waggaa lammaffaarratti immoo mana ijaaruu ni danda'a. Haa ta'utii garuu abbaan manaan koo kanaaf tole naan hin jedhu. Kanarra dhugaatii har'aa baluun meeqa dhugee yoo hanga kanaa dhugde sin affeeraa yoo hanga kanaa dhuguu baatte immoo na affeerii lola jedhu keessa jiraata. Anillee akkan isa waliin dhugu barbaada. Kanaan namni dhugaatii jalqabe immoo amala gara biraallee waliin fidatee dhufa mitiire. Har'a gatii mana kiraa qarshii 40,000 baatiidhaan kaffalla. Haa ta'utii garuu baasiin inni mana keessaa anaaf kennu qarshii 10,000 irraan dabartu. Asii maatiin koo jireenya rakkinaa keessa jiru. Ani mana baatiidhaan qarshii 40,000 kanfalamu keessa hin jiraadha. Ijoollee koo
koof nyaata gahaan dhiyeessu. Abbaan manaan koo cirumaa nyaata manaa erga dhiisee bubbuleera. Reyoonni isaa nyaata harka koorraa nyaachuuf sababa uumanii mana keenya dhufu. Mana keessa meeshaa duraan yeroo yerootiin bitullee dhiisee waan tokko yoo gubate yookiin immoo tabalaasha'e otoon sirratiin baatii waggaa guutaa homaa as galagalee abbaan manaan koo hin ilaalu. Tarii maallaqa amma kana eessatti fixa dhugaatii matu hanga kanaa fixamoo jedheen baatiidhaan yeroon kaalkuleet godhee herregu baasiin inni dhugaatiidhaan hiriyoota isaa waliin baasu kanaa olillee ni ta'a. Hiriyoota isaa yeroon jedhu immoo namoota inni waliin hojjetu miti, namoota mana dhugaatiitti waliin bareedha. Anaafoo haa ta'u haa hamminaa'u. Haatii fi abbaan isaa baadiyyaa Wallagga Lixaa mandii keessa jiraatu. Qabeenyan qabanii sanuu lolli hamaan waggoota dheeraaf naannoo sana waan jiruuf jiraachuu maafillee lubbuu isaaniif yaadda'u. Akka mucaan isaanii bifa kanaatiin maallaqa argatu dhugaatii jalatti fixu gonkumaa hin beekanii. Inumaa abbaan isaa nama arjaa wayiidha waan ta'eef tarii mucaan koo biyya ormaatti hin rakkataa laata jedhee gargaaruu ni barbaada. Obboloonni isaa baadiyyaadhaa gara magaalaa Finfinnee yoo dhufan mana kireessee fi naannoo buraayyuu yookiin immoo sabbataa jiraachisa malee gonkumaa mana isaa akka dhufan jireenya isaa akka ilaalan hin barbaadu. Keessumaa obboleettiin isaa tokko hangan hojii argadhutti mana kee haadha manaa kee biran taa'aa jettee yeroo gaafatuuni lakkii dhuftee gaa'ela kiyya diiguu dandeessaa, maatiin kiyya gaa'ela koo keessa akka inni seenu hin barbaadu jedhee ishee didee aariidhaan nama hin barbaannetti heerumtee gaa'ela dhaabbattee jirti. Abbaan manaan koo har'a nama akkanaa ta'eera. Mindaansaa guddaadha. Jireenyi nuti jiraannu garuu sababa dhugaatii biiraatti jireenya namaa gadiidha. Reyoonni isaa mana qabu, konkolaataa qabu. Namoonni isa waliin jiraatan jireenya ajaa'ibaa jiraatu. Abbaa manaa kootti garuu homaatti hin fakkaatu. Waa'een borii gonkumaa san yaaddeessu. Ani garuu sodaan koo amala kanaan abbaan manaan koo yoo itti fufe mana dhugaatiitti rakkoon uumamu ni beekamaatii. Guyyaa tokko harka namaa irratti otoonni waa ta'ee maaliin ta'a akkamiin ta'a kan jedhu anaan na yaaddeessaa. Galgala haga inni manatti galuuti hirribni nan qabu. Yoon dhiisii dhugaatiin kun siin fayyaduun jedhuuni maallaqa kee keessaa naaf biti jedheen si gaafadheeraayii kan koodhaan kan rabbi naaf kenneen nan nyaadha nan dhuga akka garaa kootti hin ta'a. Maal si dhibee jedhee naaf deebisaa. Gaa'ela koorraa adda bahuuf ani humna hin qabu. Mindaan ani argadhu gatii kiraa istiidiyoo mana kondominiyeemii tokkollee nan danda'u. Ijoollee koo waliin harka isaatti maxxaneen jiraadha. Darbee immoo ani mana akkanaa keessan jira. Haatiif abbaan koo rakkina keessa mana immisu ganna roobni jandoo ta'ee mana roobu keessa jiraatu. Waantan godhuun dhabee abbaa manaa kiyya kana garamitti akkan sirreessu dhugaatii kana akkaataatti hin dhaabsisu bitaanatti galee. Yaa obboloota koo dhugaatiin mana kiyya diiguuf jedha. Har'a kan ho'ise dhugaatiidha. Bor immoo bulee akka inni dhufu shakkiin qabu. Harka namaa irratti waa ta'a kan jedhus na sodaachisa. Waa'ee masaa yeroo yaadu mataa na dhukkuba. Ijoollees lama erga godhannee booda nuuf dabali jedheen yeroo na gaafatu. Anaa fi warreen kanayyuu yoom seeraan jiraachiste rakkinatti galchuuf ijoollee gara biraa hin dabalu jedheen isa didee jira. Inni namni akkuma darii boqqolloo nyaatee buna dhugee waanuma jiraatu isatti fakkaata. Har'a jireenyi waan hundaan jijjiiramaadha. Mana nuti keessa jiraannutu bareedaa gaariidha malee nyaanni nuti nyaannu wantoonni nuti fayyadamnu mana kana waliin kan gitu miti. Anis yoo dandeesse qarshii 10,000 manaaf kennitu mana kiraaf nuuf baasiiti. Qarshii 40,000 immoo naaf kenni. Qarshii 20,000 mana keessa fayyadamee 20,000 immoo qoqqobii galeen wantoota ati siif hin bitu jettee na didde irratti biteen itti fayyadamaa jedhee yeroon gaafadhu maallaqa kiyya irratti eenyutu pilaanii yookiin immoo karoora baafadhu siin jedhee mindaa argattuun akka humna keetti karoora baafachuu dandeessa malee yeroo ani hojii kana qabadhe ati na waliin hin turre bakka hojii kanaattis ati nan qacarsiisne. Kanaaf waa'een maallaqa ani argadhu sisaa ta'u eenyuun iyyuu galchuu hin danda'u jedhee na dideera. Maarree jireenya kana keessa jiraachaan jira. Haala kamiin abbaa manaa koo sirreeffachuu akka hin danda'u yaada keessan naaf qooda. Ana obboleettii keessan magaalaa Finfinnee irraati. Ulfaadhaa nagaatti galatoomaa.
Yuyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisanii keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheera. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuu illee hin dagatinaa jecha yaada seenaa kanarratti qabdan illee komentii jalatti barreessaa fi jecha sa'aatii kanaaf qophiin qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Haga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeedha. Seenaawwan birootiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.